Caalaa Bultumee akkas jedha. Waggoota dheeraadhaaf nagaadhaaf boqonnaa aara galfachuu hawwee barbaadee dhabeen ture. Wantoota ani qabu hundinuu nagaaf boqonnaa akkanaaf laachuu hin dandeenye yeroo naaf galu murtoo tokkon murteesse. Innis immoo abbaa nagaaf boqonnaa karaa dhugaaf jireenya bara baraa isa ta'e Yesus Kiristoositti baqachuu ture. Guyyaan sun guyyaa akka haaraa itti dhaladheettin ilaala. Har'a keessi koo nagaadha. Boqonnaa, gammachuu, aara galfii, abdii guddaatu keessa koo guutee jira. Egaa akkuma isin beektan Caalaan dhiyeenya kana gara Gooftaa Yesus Kiristoositti harka isaa kennatee Yesus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaa godhatee fudhachuunsaa hundi keenya ni beekna. Isaan dura Caalaan nama baay'ee jireenya jeeqamaa fi jireenya hiika hin qabne keessa jiraachaa turedha. Namni kun weellisaa ture. Weelluu inni weellisuun namooti baay'een akka inni nagaa qabuutti beeku, inni garuu jeequmsa guddaa keessa ture. Akkuma beekamu Caalaa Bultumee duras kan inni ture waldaa kiristaanaa, waldaa warra wangeela makaana Yesuus keessatti miseensa ta'ee nama achi keessatti mucummaa isaatii kaasee guddatedha. Garuu immoo sababa qabsoo Oromootiif sirba weelluu baasuudhaan gara sirbaatti akka makamee ofii masaayyuu dubbachaa ture. Egaa erga gara sirbaatti dhufee namni kun yoo dhuges yoo sirbes hiriyoota isaa wajjinis yoo oole akka boqonnaa hin qabne dubbata. Egaa boqonnaa dhabuu isaarraan kan ka'e miidhama guddaa keessa erga tureen booda guyyaa tokko garuu ni murteesse. Yesus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaa godhatee deebisee fudhatee keessa isaatti haara'ee jireenya isaa akka kana duraatti nagaa isaa eeggatee jiraachuu murteesse. Maarree amma gaa Caalaan nagaa guutuu, gammachuu guutuu, boqonnaa fi aara galfiidhaan jiraachaa akka jiru dubbata. Egaa weellistoonni kan biraan illee kanarraa baradhaa. Nagaan, jireenyi, gammachuun kan inni jiru mana Waaqayyooti malee mana ciffaraa yookiin immoo mana sirbaa naayit kilabii keessa miti. Jireenya keessan, umurii keessan utuu hin fixin gara Waaqayyootti baqadhaa. Abidda bara baraa jalaa baqadhaatii gara jireenya bara baraatti kottaa jechuun asumaan dhaamsa keenya isiniif dhaamna. Waaqayyo gara nagaa fi boqonnaaf aara galfii kanatti isinaa fiduun asumaan dhaamsa keenyadha. Caalaan ni malate, ifaan malate, dafee gara aara galfiitti dhufe. Maarree isinis warroonni akkasaa sirbaa jirtan, warri biyya lafaaf sirbitan, warri waa'ee hin baafneef wanta waa'ee hin baafnee fi ofumaa wanta darbuuf sirbaa jirtan, gara Yesus Kiristoositti harka keessan kennadhaan dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaatii Caalaadhaan immoo baga gammaddee, baga Waaqayyo si gammachiisee, baga boqonnaa argattee ittiin jennaa. Waaqayyo nagaaf araara isaa isiniif haa baay'isuu. Shalom.